Itti keenya heeruma kooti jettetti nu haammatteetti heerumteetti heerumteetti. Akkana. Allaqe. Utuma siin bor gadi baatee heerumteette Heerumte, heerumte. heerumteetta. Jaartii namaati. Hin beeknu. nu. Kanaafuu isin kun kanaa qaldii hin beektan. Qaldii qalladaa turte mucaan kun. Garuu qaldii kana qalladee hin beektu. Warri kanaan dura hin heerumtu maaloodha yaa turtan ilaaluuf teessu. Isinii kana ilaaluuf teessu hadha. Kanaafuu koongiraa jedhi hinaaffaa dhiisii namani. Jaarsa hireedha rabbitu namaa kenna. Jaarsa warqii argatte obboleettiin keenya gammadiif. Hireen qooda rabbiiti. Humnaanii miti. Rabbi irraa namaa kennama. Kanaafuu gammadaa fi deemaa kuullee jedhaa bakka feema isa hundatti barreessaa. Ammasitti bakka hirtootti bu'aaraa fi jaallannee miti. Otoo Saudii jiraanne qaamaan argamna. Amma immoo bakkuma jirutti gammadaa fi jira. Yalla! Annatti Kun Harargee. Ayyo. Kotte kotte. Ishi ayyo. Qaayidaa qottee qottee silaa guyyaa haruusaa kaayachuu baattu bareeda. Laalutti jira nama Ayyo taataa godina. Taataa godina. Baga Rabbi guyyaa kanaan si ga'e. Taataa godhani. Baga Rabbi si milkeesse. Wallaahi baga Rabbiin garee san keessaa garee dullootaa keessaa baga Rabbi futtu godhee si baase akka aboo mul'adhu ammallee tee oolum bultiin tee tan diigamte aboo ta bultee tan jaaramte Rabbi si haa godhu. Du'aayuma godhaa caalaa du'aayii sirriitti irra godhaa fi gudaadha ijji namaa. Obboleettiitti jarabbiin gartee bultii gaarii bultii milkiidhaa tan umrii dheerattuu tan lama taatanii ciftanii sadifaa afurfaa taatanii katan rabbitti haa godhu. Lammata gartee alatti rabbitti hin deebisin. Bultii ta'e kana rabbitti Ibsa haa godhu. anummaan sargii tana si affeeree si yaamee akkami salaamtaa rabbiin haa dhabde. Mee sheerii godhaa gaa guyyaa obboleettii ta'etanii. Waardaa bar salaamtaan dhabne siin naamee miti. Akkanam. Sargii xixiqqoo keessa sargii gurguddoon hin dhabamtu. Ibsaa keenya gaanaafitillee rabbiin Atillee nu wallaahi gargaaru. waardaa inshallah guyyaa akka kuulee kana rabbi si haa ga'u wallaahi. Ni naafaa beektaa anu. Ee wallaahi yooma mana akkatti heerumaa bakka akkanatti calqee ta'an kun nu yaachisee beektaa. Anu Wardaati wardaati du'aayii irraa godhanii achi booda heerumta ati du'aa heerumta. Ayyo. Yoom du'aa irraa gootan haa? Mee yaa Oromoo yoom du'aa irraa gootan? Re'ee galuu wayya magaala galeetiin isin dhufeera. Haa bakka haala takka irraa isin affeera egaa du'aa irraa gootanii haala takka irraa isin affeera. Kullee. Namaani mootii taphoona maal hangatti na godhe. Ee wallaahi maashaallah guyyaa hedduu irraa bareede Hamzaan faan dhufan yoon naqe. Ergitiin jira qabadhaa jira. Hamza qabadhaa ol seenaa. Arustittiin Allah akkamii maashaallah kuulee hedduu sirraa bareede. Ijarraa hafi bareeddu tiyya wallaahi hedduu sitti bareede har'a. Geemaaf ni mootii, geemaaf ni mootii. Kuulleen inshaallah achi boodaas gurbaas baas. Guyyaan kun guyyaa kiyya guyyaan gartee wallaahi jireenya kiyya keessatti guyyaa yaadannoo keessaa qabu keessaayi an dubbachuu hedduu hin danda'u irraa Ah, haasa'a. abshir wallahi abshir wallahi. Abshir way garaan Uffannaa wallahi. ummatoo dhaqaatii bakka hundatti kuullee jedhaa barreessaa mana tursiisaa kottaa. Ammas bicha farraa miira keessan jira dhiifama. Yeroo sargii waamame an Akkas hayyutti teeppii balli dhiyeesse. balli. Dingaatti biteen teeppii baadhee dhaqaa ture an. Abbaa teeppiidhaan hin beekamu. Assalamualaikum kulle. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sahulee nyaara maal fakkaata? Maasha Allah tabaraka rahmaan. Yaa jamaa tun eenyu mee beekame? Eenyu tun? Galatoon wallahi isaanii teenya ulfaadha harka harka barakaa si haa godhu. Aamin aamin. Hedduu narraa bareedee guyyaa kiyyaa ruuza kiyya hedduu naa bareechite. Hayyee. Guyyaa geema kiyyaati guyyaa ruuza guyyaa guyyaa seera qabeessa. Guyyaa addaati. Maasha Allah wallahi. Hedduu wallahi galatoon isaanii teenya rabbi si haa kabaju. Harka kee harka barakaa si haa godhu. Aamin. Mee ija kanaan xiqqisho kana gallaali mee lafa tan. Yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa jamaa meekaappiin kuullee akkana fakkaatti gaa. Yaa shoo. Warreen akkana Wallahi tolfachuu meekaappiin feetan beela. waan hundi veelloonis kunoo nu biratti argamti uffata miizee aruuza cufaa akkana tolchinaa warri gaa dhuftanii saalii biratti akka kuullee kanatti akka ijoollee amma dhalattee tana tahuu feetan kushkush goonee jirra gaa kuulleenu akkana fakkaatti koottaa akkana babbareedaa isiniin jenna gaa hordoftoota saalii galatoomaa kuullee teenya gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo gaale. Arraan tana geemni kiyya gahee jira. Galgala kana akka Itoophiyaa galgala irraa sa'a 2tti geema qofaa miti aruuza kiyyaa fi geema walirratti narraa naan fina jechuun hagammaan tanaa isatti himne namoonni gargari ni beekan jeeti yaada. Aruuza kiyyaa fi geema kiyya walirratti narraa nafina. Hadaraa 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 ayya. Waan qabdee na bira. Guyyaa irraa guyyaa addaati. Wallahi guyyaa addaati. Sheerii godha. Baga baga Sheerii godha. gammaddee. Mee daqiiqaa 2 naa kan ta'e mee sheerii. Sheerii godha.